sagalee keessa durattan dubbadha ergaa raajiin qabadhee dhufe waaqayyotu si baasaa jedha. Nama si jiraatti naa garagalitti naa raate daraake waaqayyotu si baasaa jedha. Ameen. Egaa kutaa kana seenaa kana sirriitti baay'een keenya beekna. Keessumaa warri mana waaqayyoo keessa turre seenaa Israa'elootaa yeroo baay'ee nuu lallabama. Maaliif ho'attan saba waaqayyoo dhuunfaa isaa godhatee filate saba waaqayyoo addaan baafate kana qorumsa hedduu keessa yeroo darban yeroo waaqayyoo waan gaarii isaanii godhe yeroo harka ormaattis immoo dabarfamanii kennaman keessatti waaqayyoo akkamitti akka isaan gargaaraa ture keessumaa waa'een Israa'elootaa yeroo kamiyyuu hinuma dubbatamu. Haa ta'u malee seenaa kana waan xiqqoo sinitti hima. Amma dhimma seenaa Israa'elootaa sinitti odeessuu barbaadee miti. Waaqayyo isaa sababeeffatee inni isaan garbummaa Fariyoon jalaa baase. Har'ammoo siin waan keessaa si baasu waan jalaa si baasu waan qabuuf sagalee isaa karaa kanaa si erge. Mee ammas harka kee ol kaasiiti waaqayyotu na baasa jedha. Yeroo kana laaltummoo yeroo kana jettummoo daraake waan keessaa ba'uuf jirtu waan si danqee jiru yaadaa jedhe ammayyuu irra deebiiti waaqayyotu keessaa na baasa jedhama. Akka dubbadde siifaa ta'uame. Egaa seenaa macaafa qulqulluu dudduuba kaatanii olaaltan akkamitti Israa'eloonni biyya Gibxii keessatti akkamitti akka horan boqonnaa tokko kaastanii olaaltan ganama 70 ta'anii biyya Gibxiitti gaafa gadi bu'an sana keessatti dursaa kan biyya Gibxii ture Yoosef ture. Yoosef immoo nama waaqayyooti, nama mul'ataatu, nama abjuusaaf jiraatu, nama abjuusaan gurguranne, nama haala laalle, nama qilleessa laalle, nama uumaa isaa laalee uumaa isaa sodaatee waaqayyoof jiraatu. Haa ta'u gaa waaqayyoo lafa Yoosef ga'e hundumaa hin eebbisa ture. Waan Yoosef itti bu'e hundumaa waaqayyo wal qixxeessaaf ture. Gaafa Yoosef irratti ka'anii mana hidhaa galchanillee mana hidhaa keessatti waaqayyo abjuu Yoosefitti agarsiisaa ture. Abjuu dhalootaa hiikuudhaan nama beekamu ture. Saduwwaa miti abjuu biyyaa hiike, abjuu moototaa hiike. Namni akkanaa kun mana hidhaa keessa taa'uun hin maluuf jedhame mana hidhaati abjuu isaatu baase. Ergaan sii qaba otoo irra hin darbin barana sii jedha waaqayyo birrii qabdu miti fira qabdu miti halatu mul'ataan si baasa. Sagalee dhala si baasa Yesuus. Fira isaa miti Yoosef mana hidhaatii kan baase birrii isaa miti beekumsa isaa miti dandeettii isaa miti abjuu waaqayyo isaa kennatu mana hidhaatii isa baasee ture. Sanarraa kan ta'e gara mootii dhufee abjuu jiru hundumaatti samboora nama ta'uu dafi barri beelaa jira, barri rakkinaa jira, barri rakkinaa waggaa 7 jira, barri quufaa bara ammaati innis waggaa 7. Bara kana keessatti dafi nama dhimma nyaata irratti hojjetu nama qallaba walitti qabee bara beelaa sanaaf waa kuusu qopheessi qaba jedhuuni. Haleluuyaa. Barbaadee dhabe gurbaa namicha malee dhaatii ba'e namicha jechirra ture namicha maqaan irra ture nama akkasii si malee nama biraan qabodee mootiin iddoo sana kaan ergaan sii qaba otuma si tuffatanii eebbakeetti si baasu. Ameen jetta. Eenyu fakkarraa ajaa jiru mee galgala kana filadhu. Otuma jibbantuu otuma dhiibamtuu fidaa falagaadhaan waaqayyo dirree ulfinaatti si baasa. Eelaa raadiyaa malee dhaabbi lafanii akka yoomanitti lafanii akka dudduufatanitti lafanii akka jibbamanitti lafanii eenyu fakkana dubbisuun beeku waaqayyo waan jirtu keessaa si baasa. Biyya jirtu keessaa ulfinaa si baasa. Naannoo jirtu keessaa ulfinaa si baasa. Haleluuyaa. Waltajjii laateef bakka lattaantee biyya kana kan geggeessusi abbaa mul'ataa qalee abbaa biratti arge abjuu qaba. Abjuu isaa waan guddatu itti fakkaanne abjuu isaa waan galma ga'u itti fakkaanne gaafa si ergaa sii darbu gaafa waldaaluuf waan naman taalee sitti fakkaata. Yeroo tokko kakuun gaafa turu waan namni si attaallee sitti fakkaata. Ergaan sii qaba. Ilaa akkasii jira waaqayyo bara kana booda kakuu keetta si baasa. Hojiitta si baasa. Ila fudhadhu tajaajilatti si baasa. Harkachuutti si baasa. Wani na ilaallata jechuun waan beekama. Situ taa'anii achi kaa'e. Bara sana keessa gaa baay'ee itti tole namatti tole. Bara beelaatti olloonni iyyuu warri Israa'el jedhaman kun iyyuu wal sassaabanii dhufanii abjuu Yoosef hin raawwate waaqayyo guyyaa eege biyya garaatti beela buuse asis beela jira gamas beela jira garuu waaqayyo oofee fidee harka Yoosefitti isaan laate harka kee gaafadha warruma si jibbe warruma sirraa godhetu si barbaacha gara kee dhufanii namoota akkamitti addee waaqayyotu si baasa dirree barbaaddu sanatti waaqa si baasa gaafa sana
sitti fakkaate lakki hin danda'amu. Garuu waa tokko sitti hima. Dadhabaa yoo taate iyyuu sagalee qabaannaan, mul'ata qabaannaan, kakuu qabaannaan yeroo isaa eegeetti si baasa Yesuus. Hin beekaa gurbaa. Yoosef nama ba'ee dhufe. Chaalenjii hedduu bakka hamoota gidduu boolla buusanii hedduu dhinnaan achiis baasanii gurguratanii waan baay'ee keessa ba'ee lafa mul'ata isaa ga'e. Gaafa ga'ugaa warri Israa'el kun dhufanii biyya sana keessa qabatan bakka sanyiin keenyaa jira. Bakka muummicha ministeera taanee biyya kana hoggana. Inni nyaataa immoo dhimma guddaadha waan ta'eef dhimma balaa qonqorratti Yoosef hin muudan. Sanarraa kan kee biyyi garbuu bitachuu dhufe, qamadii bitachuu dhufe achumatti hafeega. Samboora Israa'eloonni ballachaa dagaagaa dhufan. Haadha gaafa guddachaa deemtu naafanii dhabamu. Gaafa jijjiiramtu, gaafa dabaltu, ayyaanaan, mul'ataan, kakuudhaan dhaggeeffadhu sitti hima. Gaafa dabalaa deemtu rakkoo sitti ka'a. Gaafa hojii gaarii hojjettu sitti naafu. Ergaan sii qabu. Otuma isaan ilaalanii si bal'isee Yesuus. Hallelujah. Asirratti laajini otuma natti naafaniidha. Warri naaftuun qabne isaanii garuu baay'een qabu. Otuma natti naafaniidha. Itti ba'aan deebiidha. Siifatoo maqaa Yesuus. Ani beeku gubaa'ee kana keessa bara 2017 kana keessa dubartii miti ulfinatti baata. Salphilatti miti guddinatti baata. Beelatti miti quufatti baata. Ana aduu yaaduu situ baay'ee. Waan gaarii godhe, warmootaaf waan gaarii godhe, warra waaqa tolfamaa waaqessutu, warra uumaa isaanii hin beekne, warra Gibxiif waan gaarii godhe, obbolaa isaatiifis waan gaarii godhe. Egaa namni gaariin dachee irratti turu maal godhu? Hin du'e jedha. Hin du'e Yoosef. Gaafa duukaa mootiin bara Yoosef tures hin du'e. Mootiin mootummaa isaa bara hundumaan jiraatu, kan bara hundumaa jiraatu Yesuus. Kanaaf mootii Yoosef wajjin tures hin du'e. Hin darbe. Hangoonni sokke. Samboora mootii Yoosef hin beekne wayii ka'e jedha. Yoosef hin beeku, seenaan beeku. Har'as waldaas biyyas kan balleessu warra seenaan beeknedha. Harka kee ol kaasi. Otuma seenaan jiru barana wal filatte si baasa. Warri balleessanis warri eeganis otuma jedhanii harka kee ol kaasi. Seenaa waldaa, seenaa wangeelaa. Kaan hin balleesse, kaan hin eege. Garuu Waaqayyo achiin si baasadha. Eeyyoomee! Seenaa kan hin beekne kaate gurbaa mootichi bilichi hidhamtu wayiiti namitti. Sinitti fide. Kan keenyatti jarri maal akka ta'an waan isaanii eeggate hin beeku. Sanarraa kan ka'e danuu warri Israa'el baay'achaa deeman gadi qabuutti baay'ise. Gadi qabuutti baay'ise. Jarri kun hin guddatu akka guddatan beeka. Yeroo tokko diinni kee akkaatti guddattu beekee karaatti si hambisuuf yaada jecha mogoleessi cabsu lafa waajjira keetti sirratti barreessu sirratti dubbatu ergaan sii qabu lafa barattutti lafa nagaddutti waldaa keessatti warri dhiibbaa sirratti uumuuf yaalanii otuma dhiibbaan jiruun si guddisaa hidhe Yesuus. Dhiibbaan jibbiin ilaalcha kee ol kaasi. Dhiibbaa warri jibbaa jirtan cinqilee warri jibbaa jirtan ergaan sii qaba achi jalaa si baasaa hidhe Yesuus. Yeroo baatu diinonni kee hin argu. Warri si jibba yeroo ati si baasuun argu. Waaqni koona baaseera. Siifaa ta'u gaame. Kanaaf bal'achaa, guddachaa, dagaagaa dhufte jedhu. Waan godhu jedhu. Kotta hojiitti baay'inaan hojiitti baay'isan. Otuma hojiitti baay'atu wal horfitan. Gubate akkana godhaa jedhee warra deessistoota biyya sana walitti qabe. Maa jarri kun baru lolloo ka'ee baay'achaa jiru waan ta'eef diina isaanirra godhanii nu miidhu. Gaafa nu harkaa ba'u maal goonere jarreen kanaa jedhan dhiirri dhalannaan dhiira ajjeesan hafuura dhiira ajjeesuun dhufe laala dhiirri dhalannaan dhiirraa du'u otoo dhiirri hin jirru ta'e namni dhalatu waan ta'eef dhiira ajjeesan dubara fayyaddan bisaadan toleedhanii eeyyama fudhatanii ba'an yoo dhiirri dhalate hoggaamsitee ajjeefti dubartiin isaanii. Waaqayyo immoo waaqarra taa'ee ilaala. Har'as gaafa kakuun kee dhalatu, gaafa mul'anni kee dhalatu, kan si harkatti ajjeesuu ba'anii eeyyama fudhatanii ba'an jiru. Garuu akkas godha Waaqayyo. Kan isaanii du'a malee kan kennu jedhee. Fudhadhu meeqa
kansani dua male kan kendu erga terasi kan kondu jera yes amma sasi awajega labsi bas samboda waaqayyoon sodaatu era jarrisu waan isaanum taa'ee eebbisu ereswaan irri dideetuma dhalate didaniituma waloranii baay'atan itti inuma diddee jarri kun maal godhe nam maal gochuun iddan jedhe ofitti waan maal goona otoo nuyi biran ga'in daanii nu eegu dubartoonni warra birootaa ankaarraadha jajjaboodha humna qabu akka warra dubara Gibsii miti isaan ikkoo jaboodha jedhaniin haleluuyaa ameen jettu barana jedhe waaqni jabina kee haasa'uu jalqaboodhe yesu nama meeqaban ergaa dabarse nama fudhatedha caaltu dabala tolashi harka kee ol kaasi fudhadhu raadiya hamma dadhabbina kee haasa'an cimina kee haasa'uu yesus raataa kaapaaraa diyamoora nama si jiraatti gateetti ditinaabuiti hamma dadhabbina kee haasa'aa turan jedhaane jabina kee hin haasa'u jedhaane inamantaa ilaalan jedha waaqayyo hammuma diinni kufaatii kee haasa'e ka'umsa kee haasa'e sii ta'uu argee hin haasa'aa jedhe waaqa waaqayyo baasuudhaaf lakkoo adda addaa keessa isaan dabarsaa ture haa ta'u ijoollee laala haati ji'a sagal garaatti baattee ilma dhiiraa dhabuuf jirti garuu waaqayyo hiyyannaa warra Israa'el ammayyuu argaa jira waaqayyo dhaqee warra dubartoota deessistan sanan laphee isaanitti dubbata sambooda jarri maal nu godha waaqayyoon nu arga lubbuun balleessu nu jedhanii hin jiraachisuu tureedha waaqayyo faaratti tole jarasan ergaasii qabu bara kana warri waan gaarii hojjetan waan faarasitti tole raadiyaa warri lubbuu namaaf kadhattan warri lubbuu namaaf dhimmitan ergaasinii qaba sinitti waaqayyo mana ishaara sinitti waaqayyo iddoo kenna warri lubbuu tajaajiltan warri lubbuu oolchitan warri lubbuu jettanii qorri isin nyaatu waaqayyo gooftaan isinitti mana godha isinitti iddoo godha isinitti beekamtii godha mana kennee godha waaqayyo waan gaarii hojjeteef haleluuya warra waan gaarii hojjetan waaqayyo hamaan godhuuf warra waan gaariidhaa bo'aan waaqayyo kiyyoo hamaatti hin ergu warra waan gaarii hojjetan waaqayyo jireenya gaariitti baasa haleluuya mootii safaan irraa qabe jara sana waan safara gidduutti biyya gidduutti iddoo kennaa fidee manatti godheedha jarri lakkaa mana hin qabdu anumaa gad deemtota normaa deessisaa oolti waaqayyo manatti ijaaru ergaan sii qaba hin fudhattaa waan ta'e keessaa si baasuuf jira iyyuma rakkina doofummaa kobagalummaa waaqayyo keessaa si baasaa waan tokko keessa olteechuma isuma kadhachaa looltu hamma mata duree wayiitti si baasa tajaajila wayiitti si baasa kadhannaa wayiitti si baasa nailala taganya toome waaqayyo maal keessa nama baasa waan sadi sinitti tokko garbummaa cubbuu jala nama baasa jarri garbummaa jaraa jala jiru garbummaa nama garbummaa batalee baay'ee gareedha garbummaa keessaa kan seexanaarra kan sammuun cimu waaqayyo nama baay'ee sammuutti kennee sammuun garboonfatee jira nama baay'ee cubbuutu kennee cubbuun garboonfateera waaqi tolfama baay'ee nama garboonfateera wanti namarratti gooftaa ta'e hundumtuu garbicha nama taasifata kanaaf jarri garboomanii waan jiraniif mirgan qaban falmachuu danda'an namni garboome mirgan qabu nam baradoora hin baraddoodhaman nan nagada hin nagaddu nan gurgura hin gurgurtu mirgirraa mulqaba itinaareedhaman hojjadhotiin kee kanaadhaan garbichi mirgan qabu joo garbichi bitamaadha garbichi gaddinee jiraata sa'aatii digdamii afur hojjadhoonaan hin hojjetu garbummaa akkasii keessa turan isaa waggaa afur miti waggaa 430 harka kee ol kaasu yoo galgala kana na wajjin iyyitee kanatti garbummaa du'aa garbummaa seexanaa garbummaa jallootaa jalaa waan si baasa Sibasa, waaqayyo na baasa eegayya. Akkuma ati sibasa Yesuus. Hidhingina nu baasa waaqayyo. Itti yanii hin baanu. Egaa maal keessaa nu baasa? Garbummaa cubbuu. Dhaloota baay'ee cubbuun garbicha godhate. Bara sana Faaraa'oontu garbicha godhate jira. Garboonfatee humna isaanii, dhiiga isaanii, dafqa isaanii nyaachuu bareeda.
dubarri isaanii dhiirri isaanii barachaa oola hojjetachaa oola isaan sun garuu hin gargaar sarraatanyaan kan qotu isaan kan makaru isaan kan haamu maal kan godhu isaan kan mana ijaaru isaan Israa'el hin rakkate ijoollee garbummaan gadheedha itti baay'isan fixanne gaafa dhanan biraatti ergu mana tokko walawwalanii finna mana biraa dhaqe hudduu keessa dhiqtanii garbichi mirgan qabu dhiitameetu ergama madaatirra jira jechaa deema ergaan sii qaba ganamaaf galgala kan ittiin waraanamaa jirtu humna du'aa jala humna cubbuu jala waan nama baay'een butee jalaa baasanaan cubbuutu nama garboonfatee nama baay'ee ajjeesaa jira obboleettii koo harka kee ol kaas humna cubbuu jala waan butee si baasu humna jallinaa jala waan butee si baasu ameen namni baay'een humna dhabe namni cubbuu hojjetu humna hin qabu dhaggeeffadhaa dhadhootaa namni baay'een otoo baatuutti cubbuu shaakaleera toldaa dhufu cubbuu shaakaleera irraa adda ba'uu dadhabe garbicha godhateera bakkaa cubbuun gara barbaadeetti oofa koo hin dadhabe Phaawulos maalan godhaa mootii Roomaa harkaa ba'eera maneedhaatii ba'eera garuu foon koo harkaa ba'uu hin dadhabeera maalennaan waan hin jaalladhu irra waan hin jaallanneen hojjedhee argama kan ammoo kan na taasise cubbuu sana keessaati kanaaf isa na garbicha na godhee natti fayyadamaa jiran namni baay'een haqimii dhabeera humna dhabeera hin kadhata malee bakka namni baay'een kadhannaa dhabeera dhiiseera humna cubbuutu irratti mo'e harka kee ol kaase ilaale waaqayyo futtaasaa du'aa kana mormatee hiika Eta kabarra dina makatola fudhadhume waldaan isa kalagaa harka kee ol kaase ergaan sii qabatino waaqayyo warra fudhatanidha ayyaana irratti dhangalaasaa jira galgala kana futtaasaa du'aa kana jalaa si baasa garbummaa du'aa kana jalaa si baasa Fara'oon illee ijoollee Fara'oon irree amma ta'e si'iichifateetu waaqa kee galateeffattee nyaattee bulta buddeen hin dhabu cubbuu si garboonfannaan gaannamiin si gata cubbuu si garboonfannaan waan si jibbisiisa waaqa si jibbisiisa wangeela si jibbisiisa kadhannaa si jibbisiisa namni baay'een amma dhagna godhateera bakkaa cubbuudhaan jira garbicha ta'eetii ergamaaf jira kana godhennaan akkuma miirri isaa godhata dhaloota lala waan akkana jechaa jira garbummaa du'aa kana jalaan si baafadhaa lammaffaa dhiibbaa hafuura hamaa jalaa waaqayyo si baasa mee nama si jinaatti naa garagalee waaqayyo kan si baasu jedhaani dhiibbaa hafuura hamaa jalaa si baasaa naa jedhaani namni ba'uu barbaadudha ameen ameen hafuura daalmootii jala dhibaaraa jala dukkana jala warra sirratti karoorsan jala xalaasaanis irraa kukkutee labsii diinni mana keerratti dhala keerratti baasee tarsaasee humna du'aa jalaa butee si baasa Yesuus Israa'eloota namichuma kana garboonfate akkisee dhalaan duubaa jira waan ta'eef egaa Maarqos boqonnaa 5 lakkoofsa 1 godhattanii ilaaltan mucaa dargaggeessa umurii isaa malee seexanni garboomse tokko argitu umurii isaa malee seexanni maal godhe seexan hawaasa gidduu baasee awwaala gidduu jiraachise hawaasa gidduudhaa baasee awwaala gidduu kaa'e seexanni si garboonfamnaani mana si jibbisiisa dhala si jibbisiisa hojii si jibbisiisa iddoo warra jiraatoo keessa si baasee iddoo warra du'aa keessa si oolcha goddenyaa warra du'anii si godha seetan namoonni baay'een goddenyaa warra du'anii ta'anii jiru goddenyaa warra badanii goddenyaa warra ekeraa dubbisanii ta'anii jiru namichi kun hin maraate qalbii buuse maaltu qalbii buusise seetan waaqa miti qalbii keessaa fuudhe seetanni qalbii namoota baay'ee keessaa fuudhee micoon qalbii dhabdeetti mucaan qalbii dhabeera mucaan qalbii dhabe sin dhaga'u micoon qalbii hin qabne sin dhageessu dhaloonni qalbii dhaban sin dhaga'an waan godhanii sin amanan oo amananii isaan galan dhaloonni baay'een dubbata qalbii gateera hin nyaata qalbii gateera seexana qalbii gattisiisa ergaan si qaba fudhatta akkeeni waaqayyo kana booda yaadi kee fudhatamu diina si hatuudhaa sitti ba'e jedhaan si baasa Yesuus deeyyaati ameen akka keeraasiti yaadi koonatamu jedha qalbiin koon fudhatamu jedha namoonni tokko waldaa ta'anii qalbiin badee mucaa qalbiin badee waan nutti gargaaree deebi'e malee hin deebi'u nama baay'ee qalbiin badee ilaalchi badee qalbiin akka tuffattu goote akka biiftuun dhiyeera bareedeetu guyyaa balgala akkaatii adda baastee beektu godhu qalbiin qattu taana waan hojjettu hin beektu dargaggeessa kana keessaa qalbii fuute gurbaa seenan bittaasaa
dargaggeessi kun umurii isaa malee nama meeqa seexanaaf bitamee kan jiru seexanaaf yaada isaa kan ergisu har'as namoonni baay'een garbummaa seexanaa jala jiru bitamanii jiru booji'amanii jiru halkan ishee dubaraa dhiira ta'ee bira dhaqa bitee jira baqa sadhiira dubartii dha'ee bira dhaqaara bitameera yoo achi ka'u kadhannaan danda'u waldaa dhaquu hin danda'u hoodha keessiin kadhatu waaqayyoo wal baruudhaaf bakka baay'eetti cima neetwoorkiin isaa waaqarraa citeera ergaan sii qaba nama baay'ee waaqayyo garbummaa kana jalaa hin baasaa uffan hafuura hamaa dhiibbaa hafuura hamaa hafuurri hamaan si bituu barbaadan dagatini kan saasi godhachuu barbaada kan saasi godhannaan immoo gara barbaadeetti si ergatu kanaaf waaqayyo dhiibbaa hafuura hamaa jalaa si baasaan jedhe sadaffaaf inni dhumaa waan jireenya kee qabee jiru tajaajila kee gaa'ila kee mul'ata kee kadhannaa kee waan sammee kun garuu waan si qabee jiru jarri qabamaniiru Israa'eloonni kun garatti deeman hin qaban yoo asiin hin baane adeesi wattaaddara jira waan diyyaa qabu jarri asiin waan qajeelanii galaana fokkatti ce'an hin qaban daangaan itti kaawwamee jira bakka ba'uuf hin yaala yoo waan dhumti nu gargaare malee kun hin danda'amu dhanii dhiisu kanaaf waan jireenya kee qabee jiru amma situ beeku namni baay'een dallaasaa hiyyummaan ijaaramee jira hiyyumatutti daanna'ee xaxee jira sakaan jal'ootatti naanna'ee hin darbitootaanii jira sakaan immoo gaddatutti naanna'ee hin darbitooti kana booda jechaanii jira sakaan yaaddoo sakaan abdii kutannaa sakaan wallaalummaa meeqa jiru kaasni uffay ina mantamiti namni manu jiraas keessa hayyaa dangale laal qalbiin jenne sin jiru kan asirtaa akka tolkaas teellaa ta'ee kasi dangeesse akkaati hin baaneef galgala gal iyyuma haa ta'u yaaddoo haa ta'u waaqayyo keenyaa sana jilseera abeet jilseera ilaa nama ta'eetiin beekoli xalaa ulfinaa wayisi harka gala waan giddu sana keessaa si baasa jedha waaqas ne ani ta'eera jedhame siifaa godhu Yesuus ugaa waaqayyo akkasumatti lallabaa jiru waaqayyo torbee kana gidduutti beeku ji'a kana ta'ee beeku bara kana keessatti garuu sitti hima waaqayyo miila kee dirreetti boose sana keessaa si baasa dirreetti mataa ofoolte dirreetti abdii kutte dirreetti fira dhabeettee boose dirreetti maal godhettee boose sana keessa waaqayyo butee si baasa namatu butee si baasa jedha Yesuus firan nabe humnan nabe qabeenyan nabe dandeettiin nabe birriin nabe hin jedhini Yesuus Kiristoos qabaallaan shiga isatu si baasa shiga namni baay'een baratee barnoota fite naman nabe firan nabe birriin nabe ittoon nabe waaqa qabaallaan baranetti si baasa Yesuus mee waaqni koo itti na baasa jedha eeyyee waaqayyo nama akkamii baasa sadi sinitti ma nama sadi tokko nama gara isaatti iyyuu baasa nama akkamiin jedhu nama itti naayime ba'uu yoo barbaadde gara isaatti jedhaani ameen namni tokko yeroo tokko waldaadha ol wanti ta'u jiru biyyaa ol mana keetti ol bakka rakkadhee nama kana wajjin jiraachuu rakkadhee koottaa qaama dhimmi ilaallatutti waan erga dadhabnaan ni iyyata nam biyyi ni iyyata aanaan godinni federaalatti iyyata waldaatti iyyata ergaan sii qaba raafaadhaa dhimmi kee nama miti waaqa ilaallata warri waaqayyotti iyyitan barana deebi'ee tattamaasanii dhufa abeet ilaalaan jira waaqayyo erga raajii gara fudhadhaa namoota na bira iyyata qabaniifan deebii laadhana heelaadhaan waa'ee maatii kee waa'ee biyya kee waa'ee dhuunfaa kee warri waaqayyotti iyyaa jirtan waaqayyo akkana sinii jira deebii qabanneen gara kee dhufa furmaata baadeen gara kee dhufa fayyina baadeen gara kee dhufa iyyanni koo gara Yesuusitti አንደኛ እዩማ ኬሳ ሁለተኛ ከለና ረክሴ ዱኩባ ኬሳ ከላይ ሰነፋ ለመና ረክሴ ኢዳኑ መነማ እንደነበ ያወረ ወሪ አከለ ተሊከረ ዋቀዮት ገልገለ ገለ ዋዳር ባታሊ ዴቢ ኬሳ ሲልረት ገሊ ዳርባታ ኢየሱስ ኦ ከለ ሰነት ሲያላና ቢሱ ኢላ ለማ ገርሜኒ ነው ከተየሮ ተቆጠቁ ካንተ ጋር ተተማን ዴቢ ሲላታ ያያበ ለምተቆጠቁ እየተቶ ቶዱጋ ቀቡ ቀልሜ ሰው ካማ beektanii birriidhaan firaan gooddeenyaadhaan dhiisedhanii hinga tootuun hin dhufu birri nyaannan namni dhimma keessatti kaawwatte achis yaalaanatti hin jiru galmee
beekte namni dheedu ergaan sii qabu waa'ee kee dhaabatee abukaatoo sa'aatii 24 si hojjetu sa'aatii 24 keessatti deebii kasii laatu kunoo neetwoorkii isaa banaa kan ta'e Waaqayyo waa'ee kee dhaabatee jira. Sin baasa Yesuusin nama gara isaatti baasa hin callisin namni baay'ee nama kanatti otoo waaqa kanatti oola milkoof dhuguma sinitti otoo amma nama kanan waaqa kanan irra ta'e oonaa sin jedhu baay'ee dhuguma sinitti amma nama hin otoo waaqayyo inni oonaa sin jedhu nama garas iliyan bakka mootii Fara'oonitti iliyan namatti yan qabusan otoonaalee bukeessanii harkitaa Yesuus harkitaa Waaqayyo humna keenya ol ta'eera wangoon wallaalleerra humna qabaannee lollee qabuu hin dandeenyu situ manaa nu baase waan akka nu goote wallaallee nu baase jedhani ergaa sii qaba barana sin baasa buteera Yesuus mul'ata keenan baasa abjuu keenan baasa bakuu keenan baasa gaa'ila keenan baasa hojii keenan baasa warri ameenyatu sii ta'eera laarraatii baay'ee mul'ata tokkonan namoota waaqayyo dubaa'ee kana keessa harka qabee kootu iddoon siin malu lafti tuni siin malu ati mucaa kooti ameen namoota jedhee akka mirgaa isaanii qabee dubaa'ee kana keessaa fuudhee kaasee ofuun arga eebbatti fuudhee kaasee ofuun arga barana waaqayyo harka si qaba baranatti waaqayyo harka si qaba waaqayyo harka si qaba hiigatee Yesuus harka si qaba Otoo fakkeessinga beektee fakkeessitu hin taatu qeenxee sirrii dhuguma waan nuti waan hin jiru keessaa naa baasu malee galateeffachuu nan danda'a xinnaa biratti guddaa biratti beekaa biratti wallaalaa biratti gochaa waan hin agone lafan kaawwarratti alisti hin amantaa barameedha Waaqayyo hoolaa maarii galataa nan mana koo keessa si deddeebisa galataa nan sabara jidduutti si deddeebisa galataa nan addunyaa kanarra si deddeebisa warri naataa jettu ameen andanni ጊዜ ተመስገን በል የረቀቁ ገለቴፈን ዋና አላተፍ ጅሬን ቀን ዋንማ ከስኮቴ ቡልፈደኒ ይመስልኝ ተመስገን ሲባቃ ዋና ጅራችፍ ደፉ ተመስገን ገለቶን ዋና ነንዴስ ገለቶን ዋቀዮ ገደ ባሮን ሙሴ ካሴ ሰንዲኮ ገዲስና ዋቄ ሰሊ ባሪና ፈወጀተሊ ካለ ገለቴፈተሊ ገናሪ ሸደን ፈረው መታጀባ የሮ tokko tuma waaqayyo dubbatu kan akka farao mataajaba tanjiru waaqayyo beekanuma mataajabees maalenna farao na dabuudhaan baran
diina eebbake mul'ata kee kakuu kee gaa'ila kee yaada kee qabbee sirra teesse adabeen harkaas baasanii. Nama galateeffachuu danda'u waan ulfinatti baasa. Namni tokko fayyee ka'eetti girin bakka liqimsee ta'a. Dhugaan lamxii kudhantu gara Yesuus dhufe. Lamxiin kudhan dhumnaan dhaqa of ilaalchisaa bilisaa jedhee. Isaan booda jarri salgalachumaan akka takkitti deebi'ee dhugaa ba'e. Sagangeessa dhaqanii haala hin badan. Namni baay'een taanaafi waldaa dhiise. Taanaafi kanaaf waaqayyo nama dafeen baasu. Nama sagalateeffachuu danda'u baasu. Baran ina mantamini nan dubbachuuf jira raajii kana fudhadhu baran ganamaaf galgalas mana kee keessa teephii faarfannaa dhagaa ina manta sagalee faarfannaa dhagaa teephii duwwaa miti situ faarfachaa deema situ galateeffachaa deema gaafa riibaa kaatu faarfachaa kaatu gaafa ciisichatti deemtu faarfachaa gaafa hojiitti baatu faarfachaa. Lama baay'ee akkanaa faasaalii galataadhaniif. Dhimma oofiseen hin baata. Keessan ba'uun jedhin si baasa. Arrangaatti eenyutu of eege. Silaa bara sana duuta yaadatta. Bara sana eetuu beekta bara sana duuta. Inni achii si baasee si ga'ee si niisu. Ilaarrayyuu waaqayyo nama qurxee kana keessaa ulfinatti baasuu jira. Nama iddoo qopheessee bitu jira. Nama jiruu qopheessee bitu jira. Nama biyya qopheessee bitu jira. Waaqayyo itti si baase. Waltajjii wayii itti si baase Yesuus. Sadaffaa nama abdiin isa eeggatu waaqayyo bakka hin baase. Tasfaa isaa hin qabu bakka otoo abdiin kute. Zaaber qanaallee lawli bakka guyyaa qaba waaqayyo waa'ee koo warra galii eegan. Waggaa 130 jechuun guyyaa ji'a 4 miti. Jaarraa 4 walakkaa. Waggaa 400 dhaloota meeqata kaakilee baabilee meeqattan. Alarraa alatti darbe garbummaa. Kana boodatti hin fufu. Hin baasa waaqayyo. Ameen hin jettanii shakkatu. Si baasa gara wayiitti waan. Hin beekwan. Adara dogoggortee barana nan du'an jedheen hin duuta. Yoo garuu nan jiraadha ulfina wayiitti na eega. Waan natti dubbateedha nan ba'uuf jira warra tansi. Ina amantaa baga qoqqobbaa sirra jiraateetti si baasa. Ila baga maatii si tuffateetti si baasa. Baga ciqilamteetti si baasa. Baga dhukkubsattanii fayyita. Bayyee gaafa waaqayyo si baase diina keetu qaana waan bira miti bas nama si jiraatti laa gara fiteen gaafa waan si baase naanaani diinota kee qaanaa jedhi miqanyaa keetu qaanaa jedhi waaqayyo gaafa Israa'eloota isanumaa baasu dha'icha sagal gurguddaa dhabe dha'ee inni deegate raajatti ergee jiraanitti ergee bishaan dhiiga godhe hattee itti ergee bubbeetti kaase cabbii irratti roobse dukkanatti fide omaan didde gurbaa gara inni didde mataa jabeesse kurnaffaa as darzana guute waaqayyo dha'icha 10 Fara'oon irratti amma sadumaa ergamaa du'aan gadhiisan warri Israa'el dhiiga balbala mana isaanii irratti adibatan kuntunoolaa tokko qalanii ergamaa du'aa sanatti nan hima ergamaa du'aa suni warra dhiigichi balbala mana isaanii irra jiru bira darba warra bira jirre immoo ittoo seenee hangafadha otuu hangafa adurree isaa taatu hangafa mucaa hangafa intala hangafa kwa godhee qarxan godhee jiru amma sadumaa du'aan ammoo hin casinii bida du'aan itti galcha geessitte du'a malee namni waa harkan kennitu sanarraa kan ka'e toleedhe Israa'el immoo cidii qabachuu nan balaate. Buna waliin dhugu warra Gibxi wajjin garbummaadha. Galanni waaqayyoo baala. Otoo mistiidha kana baasanii maniinu ta'e warri Gibxi sobolchu. Nama si cinaatti garagalii waan waanni siin jedhe diina keetti himin jedhaan hime. Rakkoon keenya inni guddaan waan waaqayyo nuun jedhe diinota keenyatti taasu. Ana beekoo waaqayyo biyyaa akkasii godhadhe. Biyyaaf taata. Akkanaasi. Ana memang dari si bayi saya dia mati nama si mereka. Saya tadi mana 3 lagi saya akan bet, mana 3 buat bet. Karena bet si tambah luar bah. Jangan, absa, ambar angkat tebe.
namni tokko hunduun qalatan kawan ayyaana waggaa ta'e bakka haasitaadha bakka boru waan ta'e deensa maal ijoollee nagaadha ayyaana qabna seera qabna malee borba'uu hin jenneen jira qalatanii dhiiga isaanii foon takkitti immoo nambisinaanii waan nyaadhaa fixaati ameen balbala keessan irratti dhiiga isaa dibadhaa cal jedhaa rafaasi halkan immoo yeroo sin kaasuun kaatu jedhe ameen kana duwwaa miti amma warri Gibsii sin irratti hojjetan irratti hojjettu naqalaa ergifatan warqee ergifatan akka waan diggisii wayii qabanii jedhee waaqayyo abeet abeet diina isaanii isa waggaa meeqa duwwaa godhe waan harka duwwaa tabbisuudhaaf alaabati mormaanii ergisi yaada haadha shibbiru waan jettee fakkaata bulla warra Israa'el tokko jedhu min chigiraalee sadatti rakkoon qabu fudhadhu yaada ta'an warqii mormaa warqii harkaa kan baqa uffata gaarii isaantu qaba warra Gibsii waan ta'eef saajjarri garboomoodha eessaa buuteeffatte nu jalaatteeffatte nu waan ta'eef hin miidhuyyu irraa yaafatanii boru sinii laanna ayyaana wayii qabna sagantaa galataa wayii jira jedhaniituma ogummaan harkaa guurratan isaan booda ergamaa isaa erge osini kasikka achika ergaan qaba angafa dheet angafaa seebbisa fudhadhu angafa seexanaa mataa isaa sirraa dheet angafa kakuu kee fida angafa dibataa sii fida Yesuus neegaati ameen maaraataa kaati anabaaya inni bakka biyyi bakka waduma taa'u isa sasi tolle waan ati yesuun beekani mucaan galgala gachiisee warra Gibsii yeroo ganama ilaalani ante du'aan yeroo itti gabbaanii ilaalan qotiyoon du'aan gooftaan maayinni as laallani du'aan waan Gibsii akkatti walitti seenanaman asin du'a jira achi du'a jira eenyu dhaqare achi du'a jira hundu mana mootii kaasee waaqayyo mucaa mootii jabba godhe lafaan isa hundu aju arra warri Gibsii warri Israa'el eessatti mataa qabataniitu ursanii boo'u jedha waaqayyo yeroo kana maaliif dure dabaa ba'anii ilaale waaqayyo fudhatta ergaa amma dubbatamu fudhatta warri shakkine ulkaase akkeedha waan diina kee hojii manaa kenneen siin ulfinaan si baasa abeet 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 diina kee hojii manaa inni taa'etti hin boo'u taa'etti hin rakkatu itti laanneen siin galataan si baasa hojii manaa argite ijoollee sana gad warri deeggaddaa warri kalee baan mootura sabii maayini narra bakki seenin jiru maamilaa bakka gaafanne hundu eessa lagan jiruun silaagan hin jiran eessatti badde nakalaa koo fudhatte maalii koo fudhatte eessa baay'inatti gaafatan jiran gaata waaqayyo fuudhee karaarraan gahe ilaala waaqayyo garbummaa bara dheeraa jalaa si baasee si geggeessu du'a jalaa si baafadhe qelloo jalaa si baafadhe garbummaa foon kee jalaa si baafadhe garbummaa cubbuu jalaa si baafadhe fuudhee galataatti si oofedha Yesuus qajeelan jarri odoo du'aan awwaallatin kaate gurbaafante fardeen kaafatte konkolaataa ishii kaafatte eessatti nu adaabaataadha waan isi qajeelchinaan fiiganii si qaqqaban ergaa fudhadhu akkeedha waaqayyo anatu si baasa dorgomtoonni kee si qaqqabane eenyuuf akkan dubbadhe gorgaa gara fudhatta fudhadhu ergaa nama baay'eesuma keessatti affiti warra siin dorgoma warra siin oodee yaani sodaatiin akkeedha waaqayyo kan isaanii mogoleen achumatti qaban kan teega walii batee baay'ee mi'a akkasii dhibee fudhatiraati kana booddee jedhame asumeen ta'uudha Mereka keessa ol kaasaa kana booddee jedhame warra na sumeedhatta na sumeedhaatana asumeen ta'uudha ina bantaa ila ooduu ulfina si dura jira ooduu eebba si dura jira ooduu biyya ulfina si dura biraagayi hibbaata gurba isaan horii yaabatanii hundumaa yaabatanii fuudhanii qajeelan hin deeman kana karaarratti dhuftee jala gaafa waan si baase ma hin gubatu diinonni kee akkasuma akkamatti inni xalayaan dhufee akkamatti gubate akkamatti inni gaafa waa si ta'u jirti miqqanyaa safaraa fagoo irraa dhufanii miqqanyaa safaruma jiru maaddii wajjin nyaachaa jirtaa manuma keessaa jiru gaafa si darbee uffannu sirraa miidhageetti immoo amma gaarii bitattee waan ta'etti ay bareeda hin bareeda
miqanyaan utuma jirtu ishiin sinatti asu dhiisee jiru waa'ee keejitu odeessanii taa'e ina matabiti namna manu jira amma naannaanii waa'ee kee odeessanii bunaan si dhugaa waan itti eegisee galataan siyaasa waa'ee kee dhugaa baatii itti buusu otooti dibatiin isaan to'asa'uu jalqaba amaluu dhugaan jalla karraa wayii eessatti dhagee seesumarraan dhagee akkamitti akkana ta'e aloon beeku ilaa barana waaqayyo waa'ee kee dinqiin godha biyya walakkaa fuudhee odeessa Moditta ne abdi be amala rakat arga dolga barana akkamitti dibamte akkamitti guddatee akkamitti fayyite akkamitti achidhaqee amma jedhanitti waa'ee kee mataa dhukkubsatu hinaaftuu keetti waaqayyo dhukkubbii mataa abadina alta wala jira wala hindeet kuma qabduu kaya hindeet biyyuu jira maali akkamitti maali haasaa ishii wallaalchise uffat warri Gibxii guyyaa isa waan tattaate tolura jiraatanii argitu. Meesni gaddarra jirtu namni kaleessa wajjin hojjetan isin dhiisa deeme manaa bade gaafa nama hittani haadha maal mooti yeroo ijoollee achiis baddi asii badani achiis badan ergaan sii qabu. Bakkuma kaleessi eegaa sanatti isin argane deewa. Ayi. Akka tumatti raadhaa tumatti na fedhee adamide naggaadhees ta'e hoteelaa mootummaa eela barataas ta'e barnoota dhabee taatudha waan inni godhi wallaaleette waan lakkeera waan achi keessaa si baasa barane biyya sii qaba lafa sii qaba sii hojii jira jala waaqa buddeeni jira hojiidhaan boo'in hojii jira isa wajjin jira duwwaalli balbala sii bara yes gaba waaqayyo si baase bakka walumatti nannaadhu mataa buqqifatu jiru ayyuu keetu gadi hin gabbanne waldaa keessaa jiru haadha haleluuyaadhu malee jiru achitti naafas gaafa sii banamu gaafa buddeen gaarii mana keetta gali xaafii maanyaa nyaattu ofii manaa garbuu nyaata gaafan kee xaafeetu xaafii nyaatti gurga'e amma meeqa caamma kuma sadii sirratti argee ammataan irratti ta'e waldaa dhufu kaan immoo dhiisee deema Esa budal. Sedau di sini kaya sar kedal. Akhirnya wan. Simbasa. Sibasu ko dirkama. Kama sibasu garu mikanyon ni mata sani itu. Galateeffan dhume kun angkoo duwwaa. Sadaffaa lammaffaa waaqayyoon galanni ta'a gaafa waan si baase sadaffaa gammachuudhaan guutama. Lassoo hin bakka. Gammadi naan jedha faarsi naan jedha tamale du'i naan jedha booyi naan jedha nagurami naan jedha bakka ejjeetti naan jedha haati naan jedha jedhu gammadi faarsi kadhadhu uffat dhugaa waaqa jiraata isa fuudhan keessa dura na dhaabee sini jedhu kana booda milikkita waan si wajjin jiraachuu sii kennama. Innis lafu omtuun jiru qodamu konduwwa oftuun jiru kiisiin keeduwwa garuu karaarra yeroo deemtu yeroo teessu fuulli kee akka masqalaa ifaadhu. Haleluuyaa jechaadhe gammadaa deemta sii ta'ee. Ijoollee maantu ta'eefi jedha biyyi fuula kee arge. Tokko qidaamee sodaa dureessu hundumaas sanbatas bakka waldumallee gaafa dhufu bakka hidhamee taafu. Mee nama si dina dhuuma gammadaa ta'edhaan. Abbaan manaa tokko waan gammadu hin gammadu isheenis namoonni baay'een hin gammadan garuu gammachuudhaaf wanti isaan hin goone namni koo maali miitii jijjiira gammaduun maali biyya jijjiira ti gammaduun nagaana ka'ee ati soofa na quuqxee soofa namaa jijjiira gammachuu kennuu hidhitti makiinaa waggaa afurii booda gammachuu dura amma fakkeenyaaf uffata waggaa kana hodhisi maxxanarraa uffataniitti hin gammaddan gaafa haaraa kan uffatu uffata nu bitatte akkatti narraa waliin haleluuyaa jettan gammada gaafa waggaa guute kan uffata waggaa kana hin jiru ittaan gammachuu guutuu siin kennu makiinaa narra waggaa rafan kana bitatte koo gaafa waggaa gooftaa Yesuus makiinaa dulloomtu kana narraan kaaftu itti poostu gammachuu guutuu siin kennu deebi'ee badda ilaa siin jedha gooftaan gammachuu sun fudhatama. Gooftaan eegaan kanuma. Ana waan ganana kaasee biyya keessatti taasise. Ilaa eegaan kee kanuma. Bakka namni taa'ee gaduutaan gammachuu sun. Ilaa tuwa namaatti rakkina namaatti gammachiisa. Hafuura waaqayyooti gammaduu.
Baguman Yesus baguman Yesus kabat otuan durahi nabe baguman Yesus kabat yon bridem yon iyadem yon dokumenti koyu gatidem baguman Yesus kabat yon koyu nabe kajadila yon tonabe baguman Yesus kabat siale ni roene ni barbara dene dappi tolere ke parmachare akka mena masikira ila in kana nama galgala kana kasena ma baye tafuri gammachu nama me man masikira machi samasi alga gari da sofisi bimu ibsira insalanja thalifta singammachu mena alame nami bayin gammadu da wanti ningone jiru gammachuu dhabee uffis deebi'e. Yesuus bichaatti gammadama. Sirraan fudhatamaan sana. Yoo adduun birrii si keessaa fudhatte satti achuma jirti. Gooftaa kee wajjin gammachuun kee. Akka si baasan beekon Waaqayyo nama baasuu kee. Waaqayyo maalitti si baasa kan jedhu sitti mee gola ban kadhan. Amma nama qophaa'ee fudhata. Atamma waan itti ba'uuf jirtu si dhufeera ta'a. Ana waan naa dhufe sitti. Kita jual kapan? Namoota as keessa jiran dhibbas ta'a dhibba lama dhibba shanis tokkos ta'e kophaa kee Waaqayyo akka jedhe barana salphinaa ulfinatti si baasa. Gaddaa gammachuutti si baasa. Boo'icha kolfatta si baasa. Iyyumaa soorumatti si baasa. Gadi ta'uu keessaa ol ka'utti si baasa. Warraan kooti jettu ameen.